Makiinaan Kiyaar gubattee gubattee jirti. Kalaas gargaara. Osoo gubachuu baatteeyyuu gubattee post godheemi akkumaan gubatteetti herrega min ችግር. Namni hamtuu ofitti yaada. Eega isin akkasitti ilaaltan wallahi record namatti jira. Gara laafoo sagalee naa tayaa, Doktor Aslitti naa himi, Mubaarakitti naa himi. Gaafa manni abbaa giddi kumate 26,000 harkatti badee, birriin namaan harkatti baddee jirti. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Rabbii jedha, birrii tana 18,000 kafale, 8,000 natti hafee narraa kafalaa hin dadhabee. Warri na himatu kun birrii san keessatti birrii na jala hafteedhe. Dhugaa jirtu dubbatte. Makiinaan isaa dullattiin harkaa yoo gubatte V8 yoo ta'u min ችግር አለ? Lillahi wa inna ilayhi raaji'uuna. Wallaahi baga Rabbiin isa baase. Waa hunda caalaa baga Rabbiin isa baase. Duniyaan womaa miti, gaafa tokko ni dhufti, gaafa tokko ni lufti. Jiruun duniyaa bu'aa bayii hedduu qabdi. Obboleessa keenya Kiyaar, baga Rabbiin si baase. Caalaan immoo lubbuudhaan jiraachuu. Namni lubbuun jiraate tokko wanti inni dadhabu tokkollee hin jiru jechuudha. Konkolaataa kana dhiisiitii ka kanaa oliillee deebiftee bitachuu dandeessaa. Ati mucaa qaxalee, lafaa dhufaa nafaa cufaa, nama sirritti hojjetus, hojiis jaalatu, ka kana caalu bittee deebitee mul'attee, jabaattee hojjettee, mul'ata godhattee argamtaa. Amshir, ayizoo caalaa, baga Rabbiin lubbuu kan kee baasee jenna. Duniyaan dhuftee lufti, fixeensa ganamaati duniyaani. Duniyaan tanaani namni kamiyyuu sobamaa jira. Waannaa baga lubbuun kan kee si baay'ee. Caalaan lubbuu keeti. Konkolaataa hojjattee bittee deebifta, lubbuun kan kee immoo bitamee hin deebu waan ta'eefu, fayyaa qabaattee lubbuu keetiin jiraachuun waa hunda caalaa. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin jedha. Kana feeni obboleewwan kiyya, waan nama ajaa'ibu wallaahi jechuudha. Gaafa musiibaan tokko namatti bu'e maalumaaf namatti gammaddu? Maali wanti nama gammachiisu? Mee amma waan kana irratti maaltu namatti nama gammachiisa? Namoota hedduu, comment hedduu, wallaahi baga gubate, baga gubate ka jedhutu jira jechuudha. Innillee waliin haa gubatu ka jedhutu jira jechuudha. Subhaana Allah, wallaahi riskii keenya Rabbiin gaafa nu uume hunda keenya iyyuu kophaa kophatti nu uume, nuuf uume. Ka eenyutu eenyu nyaachuu hin danda'u jechuudha. Dalagee fuuree bitatee ittiin hojjetee ittiin jiraachaa jira. Maybe haadha ofii, abbaa ofii ittiin gammachiisee, obboleewwan ofii ittiin gammachiisee, ittiin arabaafachiisee jiraachaa jira jechuudha. Ijoollee Oromoo hedduu ittiin gargaaraa jira jechuudha. Rakkataa hedduu, miskiina hedduu gargaaraa jira jechuudha. Yoo ana mataa koon hin gargaarin, rakkataa tokko yoo gargaare akka waan ana gargaaretti fudhachuu qaba jechuudha. Sila kana ta'eefu maaliidhaaf musiibaa irratti walitti gammaddan? Wanti kun nama gammachiisa? Hojii Rabbii, musiibaa Rabbi namatti fide tokko irratti namatti gammaddanii, baga gubate, innis waliin haa gubatu, sababa Caalaa Bultum arrabseef akkana ta'e, warri wannaadhaa qoomceedhaa immootu innillee waliin haa gubatu, qoricha isaati, nurratti duule jedhan. Subhaana Allah, hojiin kun hojii Rabbiiti malee waan Kiyaara harka ofiitiin hojjeteedha miti. Mana kee illee seenuu danda'a, mataa kee irrallee gahuu danda'a. Musiibaa Rabbi namatti fide irratti dhugaa dubbachuudhaaf nama taatee namatti hin gammadin. Rabbiin ka isaan tuqe kana siin tuquu danda'a waan ta'eef jechuudha. Waan musiibaa irratti namni akkamitti namatti gammada? Ati namaa bar, ka isaa kana caalchee musiibaa ati hin yaadanne sitti galchuu danda'a bala. Subhaana Allah, hedduu nama gaddisiisa haalli nama keenya, haalli ummata keenya. Amma inumaayyuu daangaa lufnee musiibaa Rabbi nama fidu irratti illee walitti gammaduu eegallee jirra. Dhugaa dubbachuudhaaf musiibaa irratti ilma namaa dhiisi, seexanni nu namatti hin gammadu. A'uudhu billaa, wallaahi namni mootuu seexana, seexana caale taa'ee argamee jira jechuudha. Subhaanallah, ati obboleessa qabda, obboleettii qabda. Baga du'e, haa gubatu, sorry, baga gubate, innis waliin haa gubatu ka jettanii namoonni comment akkasii barreessitan jechuudha. Wallaahi saalfadhaamee, ofumattuu qaanaya. Atillee nama dalagachuudhaaf jecha bobba'ee galee jiruudha bara. Bayee ala keessa jooree jawwaree yookaan mana namaa taa'ee hojjetee oolee rafee ka'aa jiruudha bara. Ati bakka hojii keetiitti, bakka deemsa keetiitti, bakka dhaabbii keetiitti, bakka teessoo keetiitti waan si qunnamu tokko hin beektu. Waan Rabbi sitti fidu daqiiqaaf sekendii limsuu ijaa keessatti hin beektu jechuudha. Namni bayaagala ofii Rabbii isaatiin hoogganamu, namni bayaagala ofii uf hoogganee hin dandeenye musiibaa Rabbi namatti fide irratti akkamitti namatti gammada? Harka maaltu comment akkanaa si barreessa? Namni balaa ofumaa isaati harkuma ofiitiin bitatee ofitti gala. Mana ofiitii fi maatii ofiitittiin illee gala jechuudha. Wantootaa fi gochoota akkanaa irraa billaa haaleekum of haa eeggannu. Kana musiibaa rabbi namatti fide. Waan rabbi namatti fide tokko sirriitti of eeggachuudha. Yaaddee koomentii illee akka kennitu taate kennuudha. Badaadha wanti rabbi namatti fidu kun jechuudha. Ka kana caalu sitti fiduu danda'a. Yeroo dubbattu, yeroo barreessitu, ani maal irratti jecha akkanaa jechaa jira, maal barreessaa jira jedhiiti of laal. Koomentii ati nama jala barreessitee lixxu musiibaa meeqa bittee sittiin galti, fiddee sittiin dhufti jechuudha. Harkuma keetiin lixxee musiibaa hin bitatin. Walumaa galatti baga rabbiin isa baasee, akka namaa fi miti namni kan jiraatu rabbii fi rabbii isa jiraachisee jira. Konkolaataallee yoo barbaade inni ammaa bitata, yoo barbaachise uummanni Oromoo kan isa jaalatu baay'eetu jira waan ta'eef isaa bita jechuudha. Warri isa gammaddanillee inni hafee jira. Ammallee kana caalaa guddatee mul'achuudhaaf jiraataa jechuudha. Gufuun nama gufachiifte takka nama cimsiti malee nama hin kuffiftu. Kuftee achi yoo kaate mootuu ati hundaa ol taatee mul'attee fakkeenya nama gaafa sani gufuu ati gufattee sitti gammade sani gaddisiiftee bira tartee mul'attee guddattee jiraachuu dandeessa. Ofirra tartee namaafis jiraattaa. Kanaafuu jennaan musiibaa kamiin irrattuu adaraa amaanaa rabbii namatti hin gammadina. Salphumatti mana kan keellee seenuu danda'a jechuudha. Rabbiin quluuba keenya nu haa qulqulleessu. Nama gaarii obboleessaaf yaadu hunda keenya rabbiin nu haa taasisu. Balaa akka maleedha rabbi nurraa haa qabu. Bayaa gala keenyatti rabbi nu haa eegu. Akka itti baanu malee akka itti gallu hin beeknu waan ta'eef jechuudha. Kanaafuu jennaan musiibaa irratti ilma namaa taatee namatti hin gammadin. Atis nama akka isaati waan si mudatu hin beektu waan ta'eef jechuu barbaadeeti. 500 miti kuma kuma gargaartan maal rakkoo qaba? Makiinaan isaa dullattiin harkaa yoo gubatte V8 yoo bittan min ችግር አለ? Maal rakkoo qaba? Maali rakkoon? Lexus yoo bittan maal rakkoo qaba? Makiinaa model qabatee yoo deeme maal rakkoo qaba? Addunyaa bor keessaa deemtanii jettanii akkana hin godhatina. እኔ እኮ ለዚህ ነው ወዲ ደንታ isinii dhabuu kanaaf bara. Warabbul kaaba annama kamii oliyyuu miti gin homattu isin lakkaa'u. Homattu sababni maali beektani addunyaan haganuma. Miliyoonera meeqatu irra gad deebi'ee karaa gubbaa taa'ee akka sareetitti kadhata. Miliyoonera meeqatu irra waan nyaatu dhabee rakkata. Atiin miskiintittiin kalee qamisii teeta kana erga kayfii fi injiraanii fi maaliin itti qaxaqaxame haga asiitti si dhuunfatee huccuu kee akka garagalchitu ciniin kun edaa sirraa akkanatti suuraa marse mudhii kana guutuu waliin ga'u har'a rabbiin simaa tana wayyeessee shitta ofafatee jettee seena biyya beena akkana deemna ta duraan akkana goote qaci goote injiraan gurraacha fi adii kana kagoe goggogan gurguddaa kayoo isin asii duyda qixxee ciniintu dhiin isaa kun akka nama rasaasan duyda qixxeedhaan sha jedhee andaratti faca'u kun jechuu rabbu achi keessaa si baasee har'a huccuu faashin uffattee deemaa hin jirtu konkitti takalee moodeesii malee paantii malee bubbeen Itoophiyaa kun godhe awwaara kana keessa hojii illim sitti godhe ata hooqataa karaa gubbaa deemtu na har'a maashaallah paantii faashina bitattee fataa jiraattee akkanan godhattu so addunyaan tanuma wallahi lazim addunyaan tanuma ማ አዱንያ ተማንተን isin እኔ እኮ ሰው ልጅ ለእኔ ወርቅ እኮ ነው። Wallahi lazim ilmi namaa anaaf warqiidha. Garuu wanni ani isinitti aaruuf isintu addunyaa tanaaf salaataa bara. Okay? Isintu addunyaa tanaaf salaataa bara. Isintu addunyaa tanatti garagalee bara addunyaa gabbara. እኔ እኮ waan nyaadhu waan dhugeen dhabin malee wallahi guddoo harka seentu ni masma የለኝም. Rabbiin homa nyaadhee dhugu na dhabsiisin. Akkaawwanti isinii maxxansaa irratti galcha. Okay? Gara salphaan irratti galcha. Bakka. Maa sagalee abbaa giddii hin dhageenye isin. Makiiraan kiyyaar gubattee gubattu. Ha? Bakka waan hundaa akkuma warra kaayiroo nu gochuu heddan isin. Muudii na waaxaane kan akkuma warra kaayiroo nu gochuu heddan moo akkami? Ha? Akkuma warra kaayiroo kanallee kijibdanii sanillee kijibdanii minaamin nu jechuu heddanii. Almuhim ani ergaa dabarfadhee jira. Bakka makiinaan kiyyaar gubattee gubattee jirti. Kalaas gargaara. Osoo gubachuu baatteeyyuu Gubattee post godheemi akkumaan gubatteetti herrega min ችግር አለ? Namni hamtuu ofitti yaada. Eega isin akkasitti ilaaltan, eega isin akkasitti ilaaltan, eega ilaalchi keessan akkas ta'e, ችግር የለም። በቃ makiinaan isaa gubanne gargaara. Eega ilaalchi keessan akkasitti xiqqishaa ta'e, okay, eega ilaalchi keessan akkasitti gabbu'aa ta'e, hin jirteedhaatuma gargaara. ግን mucaan dhugaa ofii himatee osoo hin kijibin, wallahi rikoordi namatti jira. Gara laafoo sagalee naa tayaa, Doktor Aslitti naa himi, Mubaarakitti naa himi. Gaafa manni abbaa giddi kumate 26,000 harkatti badee, birriin namaan harkatti baddee jirti. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Rabbii jedha, birrii tana 18,000 kafale, 8,000 irratti hafee narraa kafalaa hin dadhabee. Warri na himatu kun birrii san keessatti birrii na jala hafteedhe. Dhugaa jirtu dubbatte. Dhuguma jetta. Konkitti atillee wal darbe makiinaa diimtulee taatu keessaa baasee kennaafi. Yookaan keessaa nyaadhee ittiin iyyee guurafi. Warra kaayiroo nu seeta ka ajandaa sobaa qopheeffatee waa funaan. Waslaattadha kilorooksii mana keessatti ol guurattanii. Kilorooksii fuutanii walitti kennitanii, kun mana jala taa'ee qamaa, kun mana keessaa kilorooksii qabatee namaaf sodaachuu seetanii. እንዴ, ajandaa akkasii hin beeknu. ስለዚህ wallahi sagalee namatti jira, wallahi deeggadda asii jalatti barreessaa turen. Kiyaari qarshiin ijoollee harkatti baddee wayita isaan lamaan geebii taphatan warra agartan. Jala harkaa baddee dubbisi jedhaanii ture. Inna afaan baafatee aaniin sodaadhu. Okay? Ee wallahi falmataa yaaniin sodaadhu, birrii namaa 8,000 narratti hafe, 18,000 kafalee jira. Ani humna hin qabu, dalagoon hin jirtu. Birrii namaa ta'an irraa kafalaa akka fedhellee yoo ta'e jedhee dubbate. Osoo birriin sun irraa hin kafalamin, Xaahir Baale xaaraa si qabsiisanii hudduu teetitti balaa haa buusan konkicha. Makiinaa zinaa taate maaltu si galche? Si gaafata. Abba keessatti salee ka salee abbaa ka gaafatamu isa. Mana gabbaante baqar waslaattaa ximbaam ushaa harka kee lamaan xaaraa si qabsiisanii dakkana haala qubaa fi mukaan akkatti si hakaayan. Waslaattaa maa rabbi wallaale makiinaa zinaa yoo taate rabbi wallaale kaatasitti himtuuf odu ጥንባም akkana kana ልክስክስ የወንድ ሸታታ ማለት ነው። ለቃቃም እናትን ልብዳለ nama qoodduuf kaayee godhe akkatti si qofa argan ውሻ xiraawa dhiiraa keetiif ati har'a bar ati odoo harreen si jalaa duute jette torbee tokko mana jala teettee buuta. Torbee tokko, torbee odoo harreen sirraa duute inni bisijjamar makiinaa አለ እኮ። ኪያር እኮ አለ እኮ፣ ኪያር እኮ ፍንዳታ ናት እኮ። አባዬ ደንታ ቀብዳ መለ ተቃጠለች መኪና የትላል ውሴታ ጥንባም ውሻ ወልኩፊሱ ወልጨብሱ waan hin taane waliin jechuu irratti number one. Dura makiinaa bitaa fi geessati yoo sammuun isaa murtaa ta'e, makiinaa zinaati, makiinaa akkasiiti balu, ችግር የለም, ችግር የለም። Abdi kunoo sagalee irratti kennateera mucaan. Okay, birrii narraa kafalaa jedhee sagalee bira kaatee ijoollee feemasitti naayimi birrii narraa kafalaa dheera. Birrii namaa tokkichaa waa kanne warri himattan guutuu amanee jira. Guutuu amanee jira mucaan. Warra birrii isin biraa qabna jettan, warra biraa qabu, namni naganaa na biraa qaba, namni kun na biraa hin qabu, birrii 8,000 biyya kanaati narraa kafalaa jedhee jira. Amma makiinaa zinaa himuu duratti, makiinaa akkasii, makiinaa akkana jechuun duratti, okay, sagaleen hin jiru, deemu mobaayilii ta'e sirreeffadhu. Booda arrabsaa, ችግር የለም. Haamilee ta'aaf, dura haamilee ta'aaf, makiinaa bitaaf, waan nyaatu qabu harka namaa akka eegganne godha. Birrii 18,000, birrii 18,000 biyya kana jechuudha. Idaa nama kafale jedhe minim የለኝም naan jedhe. Warabbul kaaba kakate gara laafoo rabbi jedha, 8,000 sanarraa kafalaa, achi boodan bitaa mirga deemee eeshii tiyya funaanadhee jira dhaadhee jira. Namni makiinaa qabaateef birrii ol tuulee hin qabaatu zaraan. Dura mee sammuu namaa qash ta'etti ibidda duuba chikitti hin godhina. Okay? Ibidda duuba namatti hin kaayina. Mazammara makiinaa bitaaf. Idaa isaa irraa kafala. ከዛ በኋላ arrabsa waan feetan jedha. ትንሽ ሙርታ አለ እኮ። ከዛ በኋላ xiqqishuu ishii sammuun tun boqonnaa qabdi. Sammuun tun boqonnaa qabdi. Har'a isaa miskiina waan takka harkaan qabne. Idaan namaa irra jiru. Bar kana jechuun maal jechuun sakkaaraamii ta'ii maraadhu karaa gubbaa akkana tushaa kee rarraasaa daandii irra deemi namaan jechaa jirtanii isin bar. Konkaadhaan gaafa birri takkisii keessan jira yaadadha. Okay? Gaafa birriin takkisii takka hin jirre, gaafa namni Itoophiyaatti ta'e biyya kanatti buskuuta qoqorii jechuun qoqorii birrii takka as biratti bitee nyaatu lubbuun ta'e. Akka sayyaadadhu, waan akkasii sayyaadadhu. Har'aa birrii inni nagareessi, har'aa birrii harkatti argatte kana uf hin madaalin. Zaareemmaa ante habtaam ikkoonu mana ante ni balxaam, eenyu si caala, eenyutu si oli? Yellam ikkoo har'aati bar bakka rabbi tokko tokko rabbi dagatte bar. Itoophiyaa birrii meeqanuu irraa kafalaa haala sanadha hin qoostaati dhugaa. Allah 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 Allah። ችግር በዝቶ እንኳን ቢጨንቀኝ አላህ ነው፣ መላውም ከቶ ቢጠፋኝ አላህ ነው፣ ሳጣ ሚይዘው ምጨበተው አላህ ነው፣ ጥሪዬ ሁሌም ላንተው ነው አላህ ነው፣ ባዶነቴ የሚሞላ